Walaloo tanaan isinii xumura insha Allahu ta'ala. Rabbiin itti nuun haa gahu ji'a Ramadaana kan bara hijiraa bara 1447tiin hawaasa muslimaa. Rabbi biratti Hassaan bin Saabit gartee nama Qur'aana qara'uu miti, nama qabsoo eeboo darbuu miti. Akkuma raayyaa kanatti gartee qabsoo isaa duula isaa islaamummaa tana tajaajila. Nama waggaa 120 ture. Amata 60 mushrikummaa keessa dabarse, amata 60 islaamummaa keessa fixe. Gaafa inni waan saniin gartee walaloo rasuula dura dhaabbatee akkasitti ummata irraa difaa godhu, wallaahi maadaama jedheen rasuulli, ati gartee islaamummaa tanaaf tumsituun Jibriil alayhi salaam si waliin dhaabbata jedheen rasuulli sallallahu alayhi wasallam. Maa ra'aytu qattu, ijji tiyya takkaan argine jedheen. Rasuulatti bitanii munaafiqni gartee warri Madiinaa akka gartee walaloo tanan ganda hunda walitti buusee nama waan ni godhuu ture. Dalagaan isaa walaloodhaan mindaa guurrachuu ture duri. Gaafa itti dhaqe gartee ija isaatiin, ijji tiyya takkaa nama akka keetiin agarre, dubartiin ajmala gartee nama akka keetii bareedu takkaa dhaltee hin beektu jedhan, hin argine jedhan. Namuma Arabaa keessa nama akka keetii bareedu akka Rabbiin gartee fadhasaatiin akka ati feeteetti si tolchee si uumeeti jedheen jedhan. Jarana maal taatan? Haalaa fi amala yeroo garii ijoollee kiristaanummaa keessa jirtuutu dubartii teenyaa fi dhiira teenya irra qaba. Subhaanallah. Islaamummaa namaa kennuun adda, haalaa fi amala duudaa aadaa Oromoo bareedduu safuu qabaachuun. Arra namni safuu dhabe, jara keenya. Wallaahi feemasoota keessaa Rabbiin gurra kiyyaan ija tiyyaan na dhageesse. Namni leenca naa kennu qaama saalaa kiyyaan garsiisa jedhe. Namtichi san ifi beeka. Jarana achi geenye. Dubartii eenyuun dhorkuu jira ta hudduu garsiisu jirtu ummatuma feemasa malee jala keenya. Eenyu kan qucci bidiggii daleessisu jiru? Eenyu kan shaawara galsiisu jiru jarana? Jarana, ani Rabbiin irraa na gaafata jedheetiin isinit dubbadha waan argu. Wal sossobuun ee wal jaalanna. Kheyri dalaydanii hamtullee dalaguu jirtan. Guyyaa qiyaamaadhaa gartee mizaani nama kafareef hin dhaabbatu. Nama amantii biraa qabuuf hin dhaabbattu. Islaama gartee nama ofiin jedhu Nabi Muhammaditti gartee amanuuf dhaabbata. Guyyaa qiyaamaadhaa walaa nuqiimu lahum yawmal qiyaamati wazna. Mizaanni herreegni hin dhaabbatu. Mizaanni ana, Ustaad Faraan, Mubaarak, warroottan asirra jiru kanaaf dhaabbata. Li'annahu haraamiif halaal dalagaa deemnaami hin mizaanama. Guyyaa mizaanamu mizaanni kee siif ol ka'a gamoo gabbu'a. Siraaxa isaaniirra ni dabartamoon dabartuu, wa in minkum illaa waariduhaa kaana alaa rabbika hatman maqdiyya. Wallaahi herreeg dirqama ee waajiba ta'ee jira jedhe herreega gartee siraaxa isaaniirra riqicharra dabaruun. Yoom son qofa rasuulli bakka sadiin namni naman yaadatu jedhee bar, jara keenya, naman yaadatu illaa lubbuu ofii jedhan. Alal bakka gartee indal miizaanii fi bakka miizaana namaa herreeganii fi bakka kitaaba sartifikeeta itti namaa kennanii fi bakka riqicha gartee dirree ma'asharirraa gartee jannatatti achis dabarsu, jalaan jahannamii kana namni gartee dhaabbachuu guyyaa sana achitti nafsii nafsii jedha, namni hin booya, maatii ofiitii waa takka namni quban qabu. Rasuulli salawaatu rabbii wasalaamu alayhi ammoo achirra dhaabbatee ummatii ummati yaa rabbi allahumma sallim sallim jedhee achirratti booya. Gaafa addunyaa irra jira ummata kiyya jedha, maatii ton jedhu. Siraaxa irratti akkasi guyyaa ho'uu gartee ilmi namaa dhugu bishaan sana namni takka dhuge hin dheebootu. Guyyaa sana malaayikaan achitti tumtee irraa reebdi. Hin beeku kaa rasuulli waan isaan addunyaa irra TikTok irra dalaguu turan, social media irra dalaguu turan ati hin beektu. Abu Mu'aaz waan dalaguu ture jedhanii yoo tumanii achirraa na deebisan xiqqeenya. Waan si booda dalagan, waan oduu bida'a waan fidan, waan caffaruu turan, waan haraam dalaguu turan hin beeytaniiti gartee jedheeni malaayikaan irraa tumti. Rasuulillee narraa fageessaa jedha, narraa fageessaa gartee ija kan koo duraa jedha. Jara keenya, ummata reebamu immoo isin ummata hin reebamne. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخرة. Dhugumaan hidhannoon gartee fakkeenyi role modeliin isiniif taatee jirti nama guyyaa aakhiraatittiin amana jedhu, Nabi Muhammadittiin amana jedhuuf. Jara keenya, amanne jedhamee amantanii rasuulatti? Osoo rasuulli har'a addunyaa kanarra nu wajjin jiraate, Abaa Bakriin jiraate, Umar, Faaximaan, Khadijaan, Hafsaan, gartee ummahaatul mu'miniin, Maryam bintu Imraan jiraatanii, jara keenya, akkuma keenyaa kanatti TikTokii kanarraa famous ta'uuf caffaranii, qaamuma ofii hudduu ofii dhaadheessanii, borcee ofii harmuma ofiitiin gartee intalti Nabi Muhammad gartee haasha gartee alfa kalla akkanan gootu. Jarana, islaama ofiin jenna. Khadija jetti, Khadijaan takkanaati. Sumeeyya ofiin jetti, Sumeeyyaan gartee haati Ammaar akkana turte. Jara keenya, qabsooytuu dhiirri akka isii hin jirre eeboon waraananii waraananii gartee yaa aala Yaasir fa inna maw'idakumul jannaa jedheen. Arra nama commentiin kafaruu agarre. Osoo eeboon waraananii namni kun akkam tahaa? Jara keenya, nama viidiyoon kafaruu agarre, nama sagaleen kafaruu agarre. Jara keenya, nama warning narra godhan jedhee, Oromoon na arrabsa jedhee islaamummaa dhiisu, nama ulamaayii arrabsuu agarre, viidiyoo maxxansee Sheekh Amiir Biroo faarra gartee. Islaama X irra kaahee arrabsuu agarre. Nama qabrii jiru gartee Jaarraa Abbaa Gadaa, Elemoo Guutuu, gartee sheekkoottii gurguddoo hayyoota ka addunyaarra jiru dhiisi, kan akhiraa deeme nama arrabsu joolluma Islaamaa malee jira jara keenya. Rabbiin gartee guyyaa isin qabe, wallaahi, inna rabbaka labil mirsaad. Rabbiin kan kee riphiseeti dhaabbatee si eega. Wallaahi, yoo si qabe, ijatee tana kalee si qabe, tiruu si qabe, namni gartee jalaa miliquu danda'e hin jiru jara keenya. Rabbii keessanii sodaadha. Ee, shahadaa nama qabsiisa. Ofiifis baradha. Itti nama afeera. Mee asirratti isinirraa xumura. Abaa Bakri gaafa Islaamummaa fudhate, Qur'aana gartee suuraa 114 fi juuza 30 hin beeku. Ustaada, Qur'aanni nuu jira yeroo sanan jiru. Qur'aanni bu'u jira. Gaafa Nabi Muhammad shahaadatayni, ana gartee ani Rabbii tokko qofattiin isin waama jedheen, laa ilaaha illallah Muhammadan rasuulullah takkitti isan irraa dhagahee, wallaahi, ganama guyyaa itti aanu gadi bahee jara keenya da'awaa ummata isaa, saba isaa, ummata lafee si nyaatu, gartee aja'alal aalihata ilaahan waahida, gartee warra si nyaatu, warra kanatti gabbe'ee gartee Abaabakri lallabee ummata harka isaarra shahaadaa qabsiise. Quraanan beeku, sunanan beeku, waa takka hin beeku jedhan. Laa ilaaha illallah qofa isaa galee. Warri warri gartee kurnan keessaa jaha warra asoo addunyaarra jiranii, warri 10 jannataan galmeeffaman, viizaan kennameef, warri jaha immoo kan Abaabakri harka isaarratti shahaadaa qabate. Jara keenya, yoom nama shahaadaa qabsiifne? Barsiisuudha, ofii itti dalaguudha. Lima taquuluuna maa laa taf'aluun? Osoo akkuma gartee taphattanitti, taphninis geemninis daanga qabaa bara, gammachuun daanga qabdi. Amantii ofii, safuu ofii. Mucaa takka gaaf tokko namaatu bira sheekha bira, sheekh muftii, gaafa muftii kan Tiktookii gaafa dura banate, mucaan kiristaanaa takka gartee akka tasaa qullaa itti ol seente. Irraa gadi qabatee itti haasawu, si jibbuu fi miti, qaama Rabbi si barreeche, uffata kana naa uffadhu akkana jedhi gorsee gorsee, yeruma sana muciyyoon gorsee isaarraa, wallaahi wabillaahi, shahaadaa qabatte yeroo duraatiif. Jara keenya, nama faranjiiti. Wallaahi, ee, akkanuma bareedda, way hudduu ta'e, way dabbaa kee akkana jechuu jirtan. Qaama saalaa ka asirra fiduus dhiira jara keenya. Wallaahi, sanuu ijoollee fokkottuu kutaa afurii tana dadhabne. Yaa ustaaddan, kutaa Arsiidha, kutaa Harargeedha, kutaa Jimmaatii fi kutaa Walloo, joolluma kutaa kanaa dadhabne jara keenya. Maqaa nu balleessan. Islaamummaan hin baddu. Ganda keenya maqaa balleessaa jiran. Qaama saalaa dakalta, achumaan seente, achumaan baate. Dubartiin foon san numa qabdi, dhiirrinis numa qaba. Dhiirti akkami jawwaala qaama saalaa haadhoo fi keessaan bee akkami achi keessa kaayyata? Qaama saalaan na bira jira, koottaa jedhee nama kumarratti baasa. Obboleettii ta'e akkami akkas goota? Hin dogoggora ilmi namaa. Nama gartee qaawoo ofii kan hanqa balbala manaa hin argine, kan namaa hanqa lilmoo arga jette Oromoon. Kuni fokkisaadha jedhana. Jarana hin sirroyte jennee abdanna. Ramadaana kana keessa hin sirraawa namni, shayxaanni hin hidhama. Idaa dakhala Ramadaana, yoo Ramadaanni seene jedha Rasuuli sallallahu alaihi wasallam, balbalti jannataa saddeettan hin banamti, balbalti jahannam torban hin cufamti, shayxaanilleen keessa hin hidhamti jedha Rasuuli sallallahu alaihi wasallam. Gartee halkanuma kana keessa Rabbiin guyyaa hunda gartee utaqaa minannaar godha jedhani. Warra utaqaa minannaar tahuu ati, wallaahi, Ramadaana dhaqqabachuuf gartee hi Rabbi callaatu beeka. Innaa anzalnaahu fi laylatin mubaaraka, innaa kunnaa munziriin, fiihaa yufraqu kullu amrin hakiim, amran min cindinaa, innaa kunnaa faaciliina jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin hin dabarse. Eenyu, Abu Muaz Mubaarak Ramadaana kute, Ustaad Faraan hin dabalate, ni dhaqqabattanii Ramadaana bara hijiraa ka gortee torbaan kana seenu kana ni dhaqqabattan moon dhaqqabattanii? Rabbi callaatu beeka. Allahumma ballignaa shahara Ramadaana bil amni wal iimaan jennee Rabbiin kadhachuu qabna. Allahumma waffiqnaa Ramadaana, gartee ija'alnaa fiihi min as-saa'imiina wa min al-qaa'imiina wa min al-gartee maqbuuliina, laa min al-maghduubi alayhim waladdaalliin jennee arra kadhachuu qabna jirana. Uffata sirraan barbaaddu Ramadaanni, mana tolchuu, qalama sirraan barbaaddu, wallahi sirra Tiktookii sirraan barbaaddu. Qalbii tee qulqulluu. Attaa'ibu min adhanbi kaman laa dhanba lah. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuha, wa huwa alladhi yaqbalu tawbata an cibaadih. Rabbi subhaanahu wa ta'ala isaa tawbaa namarraa fuudha. Gama Rabbii tawbaa deebi'a. Qul yaa cibaadiya alladhiina asrafuu alaa anfusihim, laa taqnaxuu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru dhunuuba jamii'a, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nuun jedha. Yoo Tiktook irraa tawbaa jechuun viidiyoo duraanii dubartii wajji daangaa tarkaanfatte, arrabsoo, ganda namaa qullaa hayxe tawbatte, yookaan pirofaa'ila kan kee maal jettaniin gartee yaani piraayiveetii irra keessa yoo goote, kuni tawbaa miti. Gartee adurreen jedhan, adurreen hajjii marraa miliyoona gootus hin amanamtuu jedhe hantuunni. Akkas isinis hin amanamtan. Waan duraanii ittuma deebitan. Rabbiin hin gabbarra malee, Rabbi gabbarra malee baatii Ramadaanaa hin gabbarru. Rasuuli sallallahu alaihi wasallam ji'a yeroo argu bar gartee saabaasaa gammachiisee yeroo itti simatan, "Rabbii wa rabbuka Allah, yaa ji'a, Rabbiin kan keetiis Rabbii kan kootii, sin gabbaru, Rabbii si fide kanaan gabbara" jedhan. Isin Ramadaana gabbaruu deemtan, saambusa gabbaruu deemtan, social media gabbaruu deemtan. Kan gitaara caffaruus hin fannisa, ustaada hin fannisa. Artistiinis sirbasaa hin fannisa. Kan nama arrabsuus baatii Ramadaanaati. Tsoom na'u, tsoom, tsoom, tsoom jedha baatii Ramadaanaati. Ee, baatii Ramadaanaati. Baatiin har'aa ta'e eenyuti? Ta Rabbiitiimi. Baatiin Shacbaan tan eenyuti? Zulhijjaan, Zulqiidaan, baatiin hundi ta'e eenyuti? إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. Rabbiin jedhee Suuratu Tawbaa keessatti dubbatu, ji'oottan 12 Rabbi biratti kan beekamtu ji'a Rabbiiti hundi. Ati kan Rabbiiti, anis kan Rabbiiti. Maal jedhan jedhan asirratti isinirraa gabaabsuudhaaf gartee, إذا أحببت المال فلا تنس الحساب jedhan. Yoo qabeenyumaa fi social mediuma kana jaalatte, qabeenya jaalatte, herreegaa boodaan dhufa. Umrii ta'e tanaas guyyaa tokko irraa si gaafataa beeki. وإذا أحببت القصور فلا تنس القبور. Yoo kan qabrii gartee kan gamoo jaalattu taate, fooqii jaalattu taate, hin dagatin guyyaa tokko mana qabriidha kan jedhamutu jira, jara keenya. وإذا أحببت الخالق فلا تنس الخالق jedhan. Yoo gartee uumama kana, social media gartee زين للناس kana, waan Rabbiin godhe kana, زينة الحياة الدنيا، إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء kana hunda yoo khallaaltu taate, Rabbii waan san fide laalaa, jara keenya. Rabbi سبحانه وتعالى isa ee Rabbii keessan hin dagatina. نسوا الله فنسيهم. Gaafa Rabbi social media irra dagattan, isin dagata. Gaafa Rabbii kee beeki jedhanii bar Rasuulli. Rabbii kan kee gartee gammachuu keessatti illee isa beeki, gartee qananii keessatti illee beeki, gaafa rakkatte, gaafa miskiinummaa si beeka jedhan. Nuti gaafuma gartee leenci gartee gaafa quufe jedhan, gartee gaafa quufe naman tuqu, gaafa beelaa nama tuqa. Ilmi namaa gaafa quufe gartee nama tuqa, jara keenya. Jara keenya, carraa Rabbi sii kan namni 5500 irra jirtan, wallaahi isin keessaa kan gartee baatii tana keessa deemuu addunyaarraa hin dhabamu. Kan torbaan tokko hafee deemuu hin dhabamu. Kan guyyaa tokko hafee deemuu hin dhabamu. Kan sa'an takka haftee deemuu hin dhabamu. Ni duutan, dhufuuf ta'a. Wallaahi nama Ramadaan hin dhaqabannee jira beekadha, hin argita, maxxansaa jira, maxxansaa turrellee. Ramadaana ijoollee waliin salaan, nama waliin salaanne sadi gaggeessine. Ramadaana waliin salaannee, waliin soomannee, waliin furree, itikaaf waliin teenye. Wallaahi duuda addunyaarra hin jiran, jarana. Warra isinirra waa beeku, qabeenya qabu, maatii qabu bar, jara keenya. Famousoota bara akkuma keessaniititti meeqa awwaaltan, jara keenya? Nama meeqa social media irratti du'e, jara keenya? Wallahi nama meeqa du'e hin dhaqqabatu. Gariin gariin Islaamummaa fudhatee Ramadaana dhaqqaba, gariin kafaree addunyaa kanarraa deema, jara keenya. Gartee hin beeytan waan irratti deemtan addunyaa tanarra. الأمر بالخواتيم. Social media kanarra waan isin dalaydan guyyaa qiyaamaadhaa gaabbii malee sirratti hin taatu. Saahiban taane follow gootee, nama hin taane follow gootee, nama hin taane hordoftee, nama hin taane gartee share gootee, guyyaa sana gaabbii malee sirratti hin taatu. Guyyaa qiyaamaadhaa gartee Rabbi سبحانه وتعالى guyyaa gartee fuula isaa dura dhuftu maal jechuuf deemta? Rasuuli صلى الله عليه وسلم saahiba follow gootan filadha, hiriyyaa follow gootan, nama jala deemtan filadha. الرجل على دين خليله فلينظر إلى من يخالل jedhan. Nama saahiba gootan laalladha, garee jala deemtan laalladha jedhan. Guyyaa qiyaamaadha Quraana keessatti, ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. Wayin gartee osoon Abu Muwaaz hordofuu baadhe, way faraan hordofuu baadhe, way mubee mana saafor osoo hordofuu baadhe, wallaahi gartee لم أتخذ فلانا maqaa moggaasee barga, jara keenya. Guyyaa san sirraa hin baatu sheenaan guyyaa san, jara keenya. Guyyaa gaabbii asirraa deemuu, guyyaa deemtuu sheenaan si qabatte. قال رب ارجعون, yaa Rabbi na deebisi jedha malaayikaan. لعلي أعمل صالحا فيما تركت. Viidiyoon maxxanseen kaasa, abaluun arrabseen jaal. لا كلا إنها كلمة هو قائلها. Kuni jechuma namni gartee firraa gaafa qabame jedhu, jara keenya. Ee, namni gartee lubbuu qab shurxaan qabus ni booyaa miti. Gaafa galaanni fuudhe homacha qaqqabata. Guyyaa malaayikaan si qabde gartee hin deebitu. Gartee guyyaa qiyaamaa gartee san durattu addunyuma tanarrattu waywaachuuf teessa. Wallaahi عند سكرات الموت tti waywaachuudhaaf teessa, gartee na deebisi jettee. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون. Guyyaa tokkoon keessan duutitti dhufte na deebisi jechuuf ta'a, hin deebitan. وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون jedhe. Eega gartee duutitti dhufte namni asirra addunyaa irratti deebi'e takka hin jiru, hin deebu ilaa guyyaa qiyaamaa malee. Namni deebi'e takka hin jiru, namni du'e addunyaa irratti hin deebu, jara keenya. Toobbadhaa, gartee du'a tanaafis qophaa'a. Wallaahi ni duutan. كل من عليها فان، كل شيء هالك إلا وجهه، كل نفس ذائقة الموت، إنك ميت وإنهم ميتون. Nabiyyichaanillee Hin deemtan osoo addunyaa kanarra kan kutan turan taate, Nabiyyunaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sayyidul anbiyaa, isaantu addunyaa kanarra tura. Hin du'ani, sakaraatul mawtiin isattuu dhufte. Hunda isaanii gartee takka addunyaa kanarra hin jiran nabiyyoota keessa gartee, illaa Isaa ilma Maryam kan dhufee kan du'ee awwaalamu malee. Ni duutanii gartee, akkoo namni irraa hin du'in hin jiru, ustaada. Akkoo irraa du'e, akaakoo irraa du'e, firoottanii irraa du'e, haadha manaa, ilmoo, eenyu, hiriyyoo, namnummaan addunyaa kan namni irraa du'in hin jiru. Jara keenya, duutin nama dhufti gartee. Aynamaa takuunuu yudrikumul mawt. Suudi Arabiyaa jiraattus si dhufti, Ameerikaa jiraattus si dhufti, addunyaa tana biyya aduunii fi halkanii guyyaan irra baatutti duuti isinit dhufuuf deemti. Maybe aniin kun Ramadaana kana dhaqqabachuu dhabuu mala. Guyyaa tokko Mubaarak takkaa na maxxansa, takkaa Mubaarak naan maxxansa, takkaa Ustaa Faraanii na maxxansa, takkaa anaa isa maxxansa jechuu. Gartee ilmaan namaa gartee, wamaa ja'alnaa li basharin min qablika al-khuld. Addunyaa tanarra bara baraan abadan abidiin hin jiraatu gartee. Maaliif jennaan, ummanni kiyya, jedhe Nabi Muhammad, wallahi maa beeyna sittiina wa sabiina, majority average isaanii amata 70, amata 60, 70 jidduu jiran. Ka achi dabare baktiyaa nasiib jedhan sani. Jara keenya, ee jara keenya, qophaawa, Quraana qara'uuf qophaawa, tawbachuuf qophaawa, araarama Rabbii kadhachuuf qophaawa. Baatii Ramadaana qofan tawbatina, isii boodallee gartee tawbadha. Arrallee galgala kana tawbadha. Guyyaan guyyaa 3 kaleessa dabare hin deebu ilaa guyyaa qiyaamaadha gartee. Guyyaan Kamisaa hin deebu. Arra guyyaa Jim'aati. Guyyaa Jummaa kana carraa qabda. Guyyaan Sabtii kan si dura jiru gartee Rabbi callaatu beeka gartee dhaqqabachuu keessan. Maybe hin dhaqqabattan, maybe hin dhaqqabattani. Meeqaan dhukkubsachaa jira, jara keenya, osuma nuti akkana sirraa jennu gartee. Rabbi isiniif haa laafisu. Koottaa gara garee shaadaa, garee shaadaa hordofa. Koottaa amantii teessan baradha, koottaa daawaa godhadha. Maaliif jiraannaa, akkamitti jiraannaa, garam deemnaa, kaayyoo teessan arra godhadhaa, jara keenya. Rabbi subhaanahu wa ta'ala isiniif haa laafisu. Soomanni dhufaa jira, soomana kana jabaadha. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu kutiba alaykum siyaamu kamaa kutiba ala alladhiina min qablikum la'allakum tattaquun. Ee yaa warra Rabbitti amane, soomana dirqama waajiba isin irra godheen jira jedha, akkuma warra asiin duratti dirqama goonetti. Maaliif jennaan gartee, akka Rabbi sodaattaniif. Nyaataas dhiifte, haadha manaallee dhiifte, eenyu jechaa dhiifte, mootummaa kamtu si dhorke? Jaalala Rabbiitiif, sodaa Rabbiiti jecha dhiifte. Haadha manaa teetillee guyyaa waliin rafuu, nyaatallee guyyaa nyaachuu fadha Rabbiiti jechaadha dhiiftani. Rabbii keessan sodaadhaa. Attaa'ibu min adhanbi kaman laa dhanba lah. Namni toobate akka nama cubbuu hin qabneeti. Isinirratti dheereessee dhiifama. Yeroo khayri carraa Rabbi waliin nu fide dhiifama naa godha. Kan shaadaa qabsiiftan qabsiisa. Baradhaa, baradhaa, itti dalaga, Islaamummaa tana qabadha, Quraana kana jabeeffadha. Fastamsik billadii uhiya ilayka innaka alaa siraaxi mustaqiim jedheen. Quraana gama waahii gama kee gana goone kana jabeeffadhu jedhan gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Mee waa isin gaafadhu, nama meeqa beeytan ka ija hin qabne ka Quraana haffaze? Nama meeqa beeytan ka gurra hin qabne kan Quraana haffaze? Jara keenya, anaa feete osoo ija qabnu, osoo gurra qabnu, osoo qaamni keenya irruun ta'in Quraana haffazuu dadhabne, dinqii Rabbi subhaanahu wa ta'ala wartee Quraanni kun ta'uudha. Namni ija hin qabne ka gurra qabu haffaze, anaa feete haffazuu dadhabne. Quraana qaree yoo jetteen arraba kiyyaan na furda, caffare yoo jetteen bulloo bulloo, afaan Amaaraa, afaan Ingiliffaa hunda caffarti. Dhiifama naa godha, isinirratti dheeresse. Wasallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walaloo tanaan isinii xumura, insha Allahu ta'ala. Rabbiin itti nuun haa gehu ji'a Ramadaana kan bara hijiraa bara 1447tiin. Hawaasa Muslimaa, shahrul mubaarak, ji'a Quraanaa fi araaramaa, baatiin soomanaa baatii kabajaadha. Baga itti geessan waliin janna, insha Allahu. Kan xiqqaa fi guddaadha, kan rakkinni jidduu ta'e jirullee araarfadhu. Baatii soomanaa, insha Allah, arraba keetillee tiifadhu, haasawa keetillee Qur'aana Rabbii godhadhu. Rabbiin nurra haa qeebaluus kadhadha, Rabbiin nun hongeessinillee, insha Allahu, kadhadha. Ji'a gammachuu malee hin qabne wal miidha, ji'a gammachuu malee hin qabne wal miidha, ji'a gartee maatii fi hawaasa isaa bilbiluudhaan Oromiyaa fi addunyaa mara dhiifama isaan gaafatu bara, ji'a taqwaa fi rahmanni waliin dhalatu, khayri hunda Islaamni keessa hojjetu, ji'a hulaan jannataa saddeettanuu keessa banamtu, hulaan azaabaalleen akkasuma keessa cufamtu, shayxaanilleen gartee keessa nurraa hidhamtu, ji'a Qur'aanni Rabbii keessa nuuf buufamte, sadaqaallee keessa heddummeeffannu, ji'a gartee taraawii yoo Rabbiin fadhe waliin keessa salaannu, ji'a yoo si arrabsanillee jettuun ani sooma, ani soomaan qaba ji'in jedhe Rasuuli sallallahu alaihi wasallam yeroo lama. Ji'a soomaa hin rafin halkanii fi guyyaa, ji'a soomanaa hin taphatin too much gartee TikTok irraa geemuma. Saahiba keetillee laalladhu kan arra waliin gartee koflitu. Collee namaa jechuun nama aakhiraaf hojjetu, collee namaa jechuun nama aakhiraaf hojjetu. Baatiin baatii hunda caaltu, baatiin baatii hunda caaltu, shahrul mubaarak, shahrul gartee shahrul barakati wassuruur. Addu'aa'u fiihi mustajaab, والتوبة فيه مقبول لمن تاب، والتجارة فيه قرتي لن تبور. طوبى لمن سامه وقامه حق القيام، وسعادة لمن أخلص فيه ملك العلام. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Dhiifama inshallah Waalaikum Mubaarak. salaam warahmatullahi wabarakatuh. Egaa ustaaza keenya deebii sila dubbatame ajandaan godinaa jedhaniiru Abu Maazii isaan hunduraa xumuraniiru deebisuun barbaannu isaan waan dubbatame dubbatan. Mucaan as jira waan gorstan gorsaa gaa ustaazota keenya. Abdiin jedhu kuni isa kaleessa wallaahi isumatu rakkoo qabu Mubaarak naa qabsiisu jedhee kacarraa gaa xumurameera already akkasin jettanitti kunooti gorsa dhaamtanuuf dhaamaa fi kunoo dhaam abdiin jedhu viidiyoos bahe obboleessoo viidiyoos bahe waan gaafatan.